Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Kabajamtoota obboleewwan Islaamaa bakka jirtanitti nageenya Rabbii isin waliin haa ta'u. Seenaa gabaabduu, seenaa bareedduu kan barnoota guddaa irraa argattan. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam seenaa ajaa'ibaa kan barnoota guddaa nuuf ta'u nuuf himan. Seenaa kana kan ergamaa Rabbii irraa nuuf hime sahaaba Suhayb nama jedhamu irraati. Rabbiin isarraa haa jaallatu. Rasuulli Rabbii alaihi salaatu wassalaam akkana jedhanii turanii jedha Suhayb. Kaana malikun fi man kaana qablakum. Ummata isin duraa keessaa mootii tokkotu ture. Wakaana lahu saahir. Namichi mootiin kun saahira yookaan raagduu, nama falfala hojjetu, nama akkasii qaba ture. Namichi saahirtichi kun dulloomee umuriin isaa deemee jennaan mootii kanaan akkas jedheen. Yaa mootii, ani maanguddoomeen jira, umriin kootis as gahee jira. Mee sihrii siif barsiisaa ijoollee wahii naaf ergii jedhaan. Mootiin kunis mucaa wahii nama aqila ta'uu isaa agarraan erge gara saahirticha sanaatti. Akka inni sihrii baratuuf jechuudha. Mucaan kun yeroo saahirticha sana biraa deemu, karaa inni irraa deemee mana saahirticha sanaa dhaqu nama wahiitu jira, namicha wahiitu jira. Namichi kun nama Rabbiin gabbaruudha. Mucaan kun argee isarra goree oduu isaa dhaggeeffatee isatti tole. Akkaataa namichi kun Rabbii isaa kadhatu jechuudha. Akkasumas haasawni namicha kanaas mucaa kanatti tolee jennaan isa bira xiqqoo ture. Namicha Rabbiin gabbaru kana bira jechuudha. Nama hundaa yeroo mana namicha saahirticha sanaa adeemu mucaan kun namicha Rabbiin gabbaru bira waan darbuuf bira taa'ee waa irraa dhaggeeffatee darba ture. Namichi saahirtichi sun ammoo yeroo mucaan kun ture maaliif turte jedhee ni garafa ture. Li'annahu darsii irraa waan boodatti hafuuf jechuudha. Darsii maalii? Darsii sihrii irraa jechuudha. Osoo akkasitti jiruu gaaf tokko tumiinsa saahirtichi sun isa tumu kana namicha Rabbiin gabbaru kanatti himate. Mucaan kun jechuudha. Mucaan yeroo darsii isaa deemu saahirticha sana bira gaafa adeemu namicha Rabbii isaa gabbaru kana bira deemuun waa irraa baratee darba ture. Booda gaafa inni itti himatee jedhu namichi Rabbiin gabbaru kun akkas jedhe. Yoo namicha saahirticha sana sodaatte warra koo biran ture isaantu na tursiise jedhiini. Yoo warra kee sodaatte ammoo saahirticha sanatu na tursiise jedhiini jedhee gorseen. Osoma akkanatti jiruu gaaf tokko osoo karaa deemaa jiru bineensi wayii karaarra dhaabatee nama karaa darbaa dhorke. Namoonni karaa irra dhaabatanii jiru. Bineensi kun bineensa guddaadha. Amma mucaan kun garaa isaa keessatti maal jedhee yaada? Har'a dubbiin ifa naaf baatee jedhe. Karaa namichi saahirtichi sun irra jirutu gaariidha moo karaa namichi Rabbiin gabbaru sanatu gaariidha? Jara lamaan keessaa karaa eenyutu gaariidha? Har'an addaan baafadha jedhee keessoo isaatti yaade. Dhagaa lafaa fudhatee maal jedha? Allahumma jedhe. In kaana amru raahib ahabba ilayka min amri saahib faqtul haadhihi daabba hattaa yamdiya annaas. Yaa Rabbi jedhe, yoo namichi si gabbaru sun karaa gaarii irra jiraate yookaan ammoo hojiin isaa si jaallachiise, bineensa nu rakkisaa jiru kana dhagaa mantokkittii darbadhu kana narraa ajjeesi jedhee dhaluma dhagaa tokko fuudhee darbateen bineensa kana ajjeese. Booda namoonnis darbanii innis namicha Rabbiin gabbaru sana bira deeme. Dubbii kana itti hime taatee hunda ta'e jechuudha. Yaa gurbaa jedheen, dubbiin guddatte, waan ati dalagde uummati hundi argee, dubbiin kan kootis keetis dhagahamuun isaadha hafa hin qabu, dhagahamnaan ammoo nu qabu. Yoo si qabanii haga fedhan illee si azzaban isatu na tursiise jettee natti hin qajeelchinii jedhee gorseen. Mucaanis irraa qeebalee. Mucaan kun egaan barumsa namicha Rabbiin gabbaru kanarraa barate keessaa namoota fayyaa dhabe idnii Rabbiin fayyisuu, jaamaa fayyisuu, dawaa namaaf gochuu, du'aa itti kadhatee jechuudha. Eenyummaan Rabbii isaa kadhatee dawaa namaaf godha jechuudha. Ruqayyaa karaa shirkii hin qabne jechuudha. Du'aa Rabbii isaa kadhachuudhaan dawaa namaaf godha ture. Osoo haala kanaan jiru dubbiin isaas beekamee namichi tokko jaamaan kan ija hin qabne mootii isa waliin kan taa'u itti aanaa mootii jechuudha. Gargaaraa mootichaati namichi kun. Ija dhabee jennaan nama akkana akkanaatu jira si fayyisaa jedhanii mucaa kana bira deemi jedhanii mucaa kanatti ergan. Namichi kunis mucaa kana bira dhufee waan hedduu harkatti qabatee akka hadiyyaatti jechuudha, akka kennaatti bira deeme. Yaa mucaa jedheen, waan kana hundan siif kennaa yoo ati ija kiyya fayyistee jedheen. Mucichi maal jedhaan? Aboo ana miti kan fayyisu, kan waa fayyisu Rabbii ol ta'edha malee ana miti jedheen. Yoo ati garuu Rabbii sanatti amante Rabbiin siif kadhadhee Rabbiin si fayyisaa jedheen. Booda namichi ni amane. Inni amannaan mucaanis Rabbiin kadhatee Rabbiin olaan isa fayyise namicha kana. Namichi mootii bira dhufee akkuma duraan bira taa'u mootii bira taa'e. Mootichis ilaalee ija kee maaltu siif deebisee jedheen. Rabbitu naaf deebisee jedheen. Mootichi aare amma. Silaati Rabbiin ana malee kan biraa qabdaa jedheen. Ummati durii egaan irra hedduu isaanii mootii isaanii gabbaru, akka Rabbiitti mootiidhaan Rabbi jedhu turan. Namichis eeyyeen jedheen. Bar Rabbiin kiyyaa fi keetillee Allaahii jedheen. Booda mootichi namicha kana qabee azabee azaaba jabaa jechuudha. Eenyumatu si barsiisee Rabbiin ana malee kan jira jettu jedhee azabuu eegale. Booda namichi tahammaluu gaafa dadhabu, gaafa obsuu dadhabu itti hime, mucaa akkas akkasiitu jira. Isatu na barsiise, isatu Rabbii isaa kadhatee ija kiyyallee naaf deebisee jedheen. Mucaa kanas qabanii gara mootii kanaatti fidanii mucaa kanaan mootichi gaafa argu maal jedhaa? Yaa gurbaa jedheen. Sihirii dalaguun kee hammaatee inumaayyuu nama ija hin qabne fayyiftaa, sadarkaa asiin si gahee jira kan nuti sihirii baradhu siin jennee jedheen. Booda mucichiin jedheen, bar ana miti kan fayyisu, kan waa hunda fayyisu Rabbii ol ta'eedha jedheen. Mootichis maal jedhaa? Rabbii ana malee ni qabdaa jedheen. Tumuu eegala nama mucaa kana. Azabanii mee eenyumatu si barsiise dubbii kanaa jedhaniin. Booda mucaanis waan godhu wallaalee adabni jaraa kun itti jabaatee jennaan, namicha Rabbiin gabbaru nama akkana akkanaatu jira, isatu na barsiisee jedhee itti hime. Booda namicha kanas qabanii fidanii mootii kana biratti, namicha Rabbiin gabbaru kana jechuudha. Amantii amma irra jirtu kana gadi dhiisii jedhanii ni dide namichichis diinii isaa irratti ciche. Gaafa inni didu magaazii fidanii mataa isaa kanarra kaa'anii mataa isaa kanarraa kaasanii addaan baqaqsan jechuudha, bakka lamatti addaan baasan. Yaa Allah. Akkanatti isa ajjeesanii namicha lammaffaa kan itti aanaa mootii kan iji isaa fayye jechuudha. Isas fidanii amantii kana gadi dhiisii jedhaniin. Innis ni dide, akkasumatti isas mataa isaa walakkaatti addaan baqaqsan. Amma mucaa kanatti dhufanii amantii kana dhiisii jedhaniin ni dide amma. Gaafa inni didee jedhu waraana isaatiin maal jedha mootiin kuni? Mucaa kana fuudhaa deemaatii bakka akkas akkasiitti geessaatii, gaara sanarra geessaatii jedhee maqaa gaaraatti himee, yoo inni amantii kana gadi dhiise dhiisaa, yoo inni dide ammoo achirraa darbadhaa jedheen. Fuudhanii deemanii akkuma inni jedhe gaafatanii ni dide. Diinii koo gadi dhiisu jedhe mucaan kun. Mucaan gaara gubbaa yeroo ol bahee jedhu yaqiinaan Rabbii isaatti amanee jira, du'aa'ii kadhate. Allahumma kfinihim bimaa shi'it, yaa Rabbi jedhe, waan jirri kun natti dalaguuf deemaa jiran ni beekta, karaa feetiin jara kana harkaa na baasi jedhee Rabbii isaa kadhate. Rabbiin olaane qudraa ofiitiin gaara kana sochoosee jarri sun achirraa harca'anii mucaan homaa hin taane deemee bahee mootii kanatti dhufe. Mootiin argee rifate amma. Gurbaa maaluma gooti ati, si haajjeesaniif itti si kenne, maal gootee dhuftee jedheen. Jennaan mucaanis maal jedhaa? Rabbitu balaa isaanii jala najaa na baasee. Isa silaa na ajjeesuuf turan ofii isaaniitii dhumanii jedheen. Ammas mootichi maal godha? Jara waraana isaatiin fuudhaa deemaatii jedheen, bahara walakkaa geessaatii yoo inni amantii kana gadhiise dhiisaa, yoo inni dide ammoo bahara walakkaa buusaa jedheen. Mucaa kana doonii yaabsisanii bahara walakkaan ga'anii mucaan akkuma maleeffate du'aa itti kadhate. Yeroo inni kadhate dooniin sila nagaa deemaa jirtu gadi galagaltee jarri isa ajjeesuuf deeman dhumanii mucaan bahara gubbaa deemee bahe. Mootichatti dhufe. Mootichi amma rifatee maali maaluma goote ati jedheen, baharatti si haa darbataniif erge maal goote jedheen. Aboo Rabbii ol ta'etu waan fedhe jara godhee ana najaa na baasee jedheen. Beeki jedheen gaama mootii kanaan. Akkanatti tasumaa na ajjeesuu hin dandeessu waanan siin jedhe haga raawwattutti jedheen. Mee maal godheen akka si ajjeesuu danda'a jedheen mootichis. Ummata bakka tokkotti walitti qabiitii anaan mukarratti na fannisii, xiyya borsaa kiyya keessaa fudhadhuuti akka ummatni dhagahutti sagalee ol kaasiitii bismillaahi rabbil gulaam, maqaa Rabbii mucaa kanaatiin jedhii natti darbadhu, yoo akkas tahe malee na ajjeesuu hin dandeessuu jedhaan. Mootichis ummata walitti qabee mucaas fannisee xiyya fudhatee bismillaahi rabbil gulaam jedhee itti gadhiise. Xiyyichis mucaa kana waraanee ni du'e mucaan kun. Uummanni dhaabatee ilaalaa ture hundi isaaniitu waan mootichi jedhe xiyya darbate sana dhaga'anii amannaa birabbil gulaam, amannaa birabbil gulaam, Rabbii mucaa kanaatti amanne, Allahitti amanne jedhanii shaahadaa qabatan. Booda egaan uummanni sharrii hojjetu hin dhabamu, mootii kanatti dhufanii yaa mootii jedhaniin. Ummata walitti qabde, ummati taatee hundumaa ilaalee amane, akkam taata gaammaa jedhanii. Wanti si baasu ummata kana hunda isaanii boolla qotiitii ibiddatti qabsiisii achi keessatti guurii. Wanti si baasu kana malee hin jiru jedhanii. Laali nama sharrii hojjetu. Yeroo mara namni hamaan sharriin namaa mootii bira jiraannaan biyyas ni balleessu, ummatas ni fixu. Maaliif? Waan hamaa waan sharrummaatti hasaasu mootii sana bira taa'anii jechuudha. Mootiin ammoo haasawaa isaanii sana fudhatee ummata kana lafarraa duguugaa ofiis badanii mootiis ummatas balleessu jirree akkanaa jechuudha. Mootiin tokko immoo gaarii taanaan ummata isaatiif nama gaariitu booda isaatiin jira jechuudha. Ammaa gaarii isa jedhan sana. Faallaan kanaas immoo akkasumadha. Kanaaf warroonni mootii bira teessanii waan akkanaa dalagdan beekadhaa. Rabbiin akkuma isin ijoollee kichuuf ummata kanatti dabartanii azabdan, lafarraa duguugdan, guyyaa tokko lafarraa isin balleessa Rabbi. Booda maal godha mootiin kun? Karaa walakkaatti hallayyaa yookaan boolla qotanii, ibidda qabsiisanii, nama walitti qabanii, karaama namni dhufuun yoo namni sun Rabbitti amanuu irraa boodatti deebi'uu dide achi keessa buusan. Namni hundi diinii kana gadhiisuu didee miindaa akhiraa filatanii azaaba duniyaa kanaan qoraman. Akkasumaan osoo itti guuranii boodarra dubartiin tokko mucaa daa'ima baattee deemtu dhufte. Qabanii itti darbuuf kaanaan sodaattee dhaabatte dubartiin kun. Yeroo kana mucaan ishii kun daa'imadha, haasa'uu hin dandeenye. Maal jedhaanii? "Ummaa," jedheen, "اصبري فإنك على الحق," jedheen. "Yaa haadha koo, sabbariitii obsi," jedheen, "haqarra jirtaa," jedheen. Akkanatti sababa mucaa sihirii barachuuf adeemu Rabbiin diinii haqaa isa waffaqee, namoonnis amananii, onnee isaanii keessatti imaana gadhaabee, Rabbiin shahiidummaa argatan jechuudha. Haqni Rabbii hagam mootiin zaalima tahus haqni Rabbii ifa ni ba'a. Haqni yoo akkam ta'e illee, hagam dhokatullee, ifa ba'umsaa shakkii hin qabu. Zaalimoonnis immoo argachuuf ta'u mindaa isaanii jechuudha. Hadiisa kana kan nuuf gabaase sahaabaa Suheeb jedhamurraati. Hadiisni sahihaadha. Musliimii fi Ahmad, Tirmiz rahimahumullah jala kanatu nuuf gabaase jechuudha. Irraa baratu jedhee abdiin qaba inshaallah. Ergamaa keenya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan dukkana kufrii nurraa saaqanii seenaa bareedduu kanas nuun gahan irratti nagaaf rahmata buusa. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.